gargar baatan garuu seenasaa dheeradhasiif yeroo roositti mamma keemii baana qilleessa fudhannee deebi'e. Siifan jedhee kan maqaa keessa waggaa si haadha kee caaltu maaliif akka siifan siin jette isheetu beeka garuu. Siifan, ani haadha kee miti? Simboon baattee kan si guddistee haadha kee miti? Na tarrakaatee haadha koo jettuuf. Sirriidha. Sillachuu haadha kooti. Isheen ji'a sagal gadameessa isheetti na baatte. Midhaan koo isa jalqabaa kan ta'e kan harma ishee na wasitti addadha malee. Maaliif sin barbaanne ree? Ishee yoona dhalachuu kee iyyuu raanfatteetti. Haati koo haadhan moo ishee raanfattu miti. Yoona dirqiitu qabeeti malee. Maalitti beektati? Abbaan koo eenyummaa ishee natti beera. Irra caalaa immoo qaamni ishee gartokkenna keessa jiru ragaa naaf ba'a. Mucaan koo yeroo inni jiruura olee manatti galu dubbii akkasitti dubbattee mataa isaan nu kubsin. Waa'ee haadha koo irratti eenyu caalatti kan cinqamu abbaa kooti. Abbaa koof immoo eenyuun olitti na yaadaaf kan hedduu na dinqu garuu yeroo waa'een haadha koo maaliif akka mataan isin dhukkubudha. Yes, sister. Come on. Ulmana kam. Bareda. Jiro. Bareda. Sirra barede. Dhugaa jedhame. Dhugaa. Galatu. Keessumaan tokko ta'ee si eegaa jira. Keessumaa akkamii? Namaan beekuun miti. Dokter Rabra. Fayyaadaati. Ati usuu barbaadan malee barbaadu miti. Dhuguma dubbachuuf taanaan nama dubbaru guyyumaa irraallee maal akka ta'e hin beeksisanii. Egaa aris maasaa ni turtamu ni baata. Bokooti. Baddalee namallee wal jaalatu jechuudha. Isa keessa dhooka dhiyyoo nagee. Daannoo tamisti fakkaateeti. Atammayyoo akkamii dhugaatii kana walitti hin araaramne? Yoomillee walitti hin araaramu. Madaan isaan uumame ammallee hin qorre. Hello. Doktor Rabra barbaadee tan ture. Isaanuma harmeen isaanii fayyaa isaaniiti. Gurba, anillee sagalee koo jijjiirradheeni si gowwoomsuu barbaade akkamiin na barte? Harmee hanga fedhe jijjiirrattullee afurri kee shiboo keessa kutee qilleensa keessa qaxxaamuree yeroo gurra koosee dhiiga keenya keessa oliif gadi onneen koo tamsaaftu. Lafeen qaama koo tubdee jirtu. Walumaa galatti qaamni gartokkeen keenya keessa jiru eenyummaa isaa olaala jetteeti.